Shaalloo irra maraa kirooshii irra maraa kirooshii shaalloo biyya ormaatan deema si mararuu xiqqooshii. Shaalloo yaada balee attaanu yaada balee attaanu shaalloo kan akka kee barbaadi nuti waliif hin taanu. Shaalloo irra gadeena boote irra gadeena boote shaalloo naannu fanaan jettee tooma garaa birna goote. Shaalloo irra maraa kirooshii irra maraa kirooshii shaalloo biyya ormaatan deema si mararuu xiqqooshii. Shaalloo yaada balee attaanu yaada balee attaanu shaalloo kan akka kee barbaadi nuti waliif hin taanu. Anaa maali yoo yaada keetii malee. Shaalloo yaada balee attaanu yaada balee attaanu shaalloo kan akka kee barbaadi nuti waliif hin taanu. Shaalloo irra gadeena boote irra gadeena boote shaalloo naannu kanaan jettee tuuman garaa birna goote. Wayyo haadhatu. Kottu kottu mi dadhabde taa'i qabi. Abbaa kiyya, intalli tun maaliif laga kanatti akka turte hin beeku, mee dhaqee sanan laalee too dhufa. Mee afachu. Wayyo haadhatu. Kiyyaa koo xiqqaana si gaabar. Xiqquma ishee Sirriitti akka gadi hin nammine qadaaduun qaba. Dafi. Maal duutee kana hunda akkanatti hallayyaa kana keessa akkamitti waan biraati gubboo xinnayyoo ishiin wannoon jettu. Xiqqaa shuma waraabame hin ga'u jedhanii manatti waan. Itti qadaadi. Baalli akka keessa seennu. Akkamitti na argitee? Akka tasaatini. Dhugaa? Obse. Gahe. Eeyyee. Kottu mee gaaddisa kana jala xinnoo. Eessa? Xinnoo liqnuma asuma ta'e. Bakkuma fedhe haa ta'u. Xiqqoo ishee achi teenyure? Lakki asuma teenya. Kiyya. Ana maaliif Rabbi na uume laata? Akkam? Agartaami. Lafa nani waraabee dhufu, tabba nani ba'u, kanan baadhu ni laalta. Kanaanu galatan qabu kiyya. Ani nama jiraachuuf maluu miti barsilaa. Obsi. Maal siin jedhee ba'e ganama? Maal si gorse? Maal rakkoon kee? Kiyya ko. Erga ati na biraa deemtaniitu ittiin deemtee dhufte. Obboleessa kee wajjin foon koo odoon irraa qoqortan hojii odoon xumurii na eegdattee asuma dhuftee toonii rukuchaatti gatte. Erga ani ba'ee moo? Kanarra immoo abbaan obboleessi kee asiin na guba, ati asiin na gubda jedhee tooni kinoo halkanii guyyaa na reeba. Yakkaaf miidha kan hunda akkamittan danda'a kiyya? Hin boo'ini, obsee tiyya. Hin boo'ini. Hin boo'ini. Kiyyaan danda'a. Hin boo'ini. Kiyyaa koo. Mee yoo kan dandeettu ta'e, biyya ati jirtutti na fudhadhu, galiitu hojjettu mana namaallee ta'a kiyyaa koo. Ani si jalaa du'uufani. Obboleessa kee, obboleessi tee takkittiin as hin mararu kiyyaa koo. Akkas si cinqee naaf gala kiyya. Obse. Maaliif boochaafachuun boo'ini? Maaliif hin boonye kiyya? Mee laali, wanta nan hojjechaa, wanta nani ta'aatii jiru naan hime. Barumsa kiyyarraa barumsa koo dhiise. Hojii manaati akka harreetti hojjechaatii jira sila. Carraaf yakki koo maaliif kiyyaa koo? Ati na fudhachuu dadhabdaa kiyya. Akkasi cinqaati jiru naaf gala. Garuu anis wannan ta'u hin dhabe. Barumsa kiyyarraa barumsan baradhe. Odoon baradhe illee barumsa kootittan itti cima. Obse. Obse. Kiyyaa koo. Yoo kan dandeessu ta'e mee kiyya. Na dhaga'i, narraan garagari. Biyyaatu jirtutti na fudhuu, galitti hojjettu mana namaallee ta'een jiraata kiyya. Hin dandeenye. Waa hundumtu humna koo ol na jalaa ta'eera kiyyaa koo. Wayyaa. Obse. Obsee tiyya. Ilaa, mana namaatti galuun bar waan salphaa miti. Waan salphaa miti bar. Bara dhibeen HIV baay'ate kana. Ilaa, dubartoota meeqatu mana bunaatti galaniitoo, mana namaatti galaniitoo kan miidhaman. Si gale, mana nama gaariin akkuma jiru namni badaanis jira, obsee tiyya. Ilaa, hin boo'in. Ani akkam ta'u ree kiyya? Sin mararu kan hin qabu si qofa kiyya. Abbaa koo silaa abbaa gartuu akka inni nun jechaa jiru. Haadhi teenya silaa duuti. Ani akkaan akkana ta'u sin mararu kiyyaa koo. Eessa abbaa koo inni xannoo natti mi kiyya? Ilaa, obsee tiyya. Hin boo'in. Hin boo'in, obsee tiyya. Ilaa, obsee tiyya. Anaafis yaaduu qabda bar. Anaafis yaaduu qabda bar, obsee tiyya. Kiyya. Ilaa. Gaaf lama na qabu koo bule. Odoo isaan nyaatatii jiranii ilmoo isheetii laattee tooni ana qabuu na bulchite. Danda'ees man bule kiyya. Mee ilaali ka akkam ta'ee sanan danda'a kiyyaa koo. Akka cinqamtu naafis naa gala. Ilaa, obsee. Anis bar hin mararu, obsee tiyya. Barumsa koonan kufaa bar. Kaayyoon manaa ba'ee barumsa. Ilaa, jaaladhee miti bar, obsee tiyya, hin boo'in. Ilkaan kee ciniinnadhu. Ilkaan kee ciniinnadhu. Waggaa takkittii tan. Anis waan hundumaa haala mijeessatan dhufee si fudhadha, si galee. Hin boo'in. Yaada kee keessaa dadhabsiisin kiyya. Dhabsiisu. Keessa na hambisan. Barumsa kootiin akka Hin cimtu baradha. ta'e hin beekta. Hin baradha. Anumti barumsa haa fixu malee sin barsiisaan immoo ani sii jira. Carraa Mana koo. haadha teenyaa gatuun Yaa hiree koo. Maalan si godhe laata yaa Waaqa koo? Yakkaaf miidha koo maaf baay'ise yaa Rabbi? Obsi, obsi, obsi. Waggaa takkittii tana bara. Ani hundumtuu haala mijeessatan dhufee si fudhadha. Deebifnee immoo mana kana maaliif ishiidhaaf dhiifnee deemna? Qabeenya haadha keenya, mana keenya. Maaliif ishiidhaaf Kiyya, du'inaan jettaa isheen baraadha biddeena kiyya. Qorichaan nu ajjeesuu hin dandeessi bar kiyya. Kanan dagatte yoo du'i kan naan jettu ta'e yaa ta'u. Atis garaa natti jabaatta. Kan hin qabutti qofa bar kiyyaa koo. Yaa harmee. Yaa harmee, maaliif gubaa kanatti nu deebise? Yaa harmee, maaliif gubaa kanatti nu deebise? Anaaf yaaddu. Obsi. Anaaf yaaddu Akka sin mararu. na dhiphamtu naaf gala. Mararu. Anis barumsa koo barachaa hin jiru bar, nan kufaa bar. Obsee tiyya. Obsi. Yeroo ati boochu bara anis garaan kiyya waan ta'u beektaan, obsee tiyya. Anaafis naa yaadi. Anaafis naa yaadi, obsee. Kiyya. Ila. Garuu atis yaada kee keessa nan baasin. Hin baasin. Rakkoo kiyya nan jedhaan Ila, dagatiin kiyya. kanaaf waadaan sii gala. Kanaaf rakkoon tokko hin jiru. Tole, naa jiraadhu. Kanaaf waan hundumaa ila anis si malee homaan qabu bari. Obsi. Niitiin akkatti anas kunoo raada tiyya akkatti ni jalaa gurgurtan argitee miti. Nin beeka ee. Eeyyeen. Kanaaf immoo qa'ee haadha teenyaa ishiidhaaf gatuu hin qabnu. Anis baradhee kaayyoon barbaade yoon galmaan qa'e horii miti kana caalayyuu gahuu dandeenya. Si galee barumsa keetis itti fufta. Anuu sii jira. Anuu sii jira. Kana fuuteen deemtu ree? Horii deemi kaa. Silmiiwwan yoo maqaa namaarraa gadi teessu ree? Akka silmii namatti maxxansanii ta'u kaan namaatti maxxansanii dhiiga namaa dhugdu. Biyyee dhugaa. Fuuteen deemtu ree ammaan tan? Nuti silmii miti. Nuti ilmoo namaati. Silmiidha Silmii miti. Bishaan naaf hidhin jedha isheen as teessee ijji baa keetii haa badu. Intaa akka qoqqortu gaa teessanii na nyaattu gaa biyyee nyaadhaafi. Hin goone. Nyaattu badan talabaa. Kabaja keessan eeggadha. Kabaja keessan eeggadha. Kanaan booda. Kana dhaanaka. Lakki. Humna hin qabnu. Humna hin qabnu. Lakki jala. Na dhaanaka. Nuyi humna hin qabnu. Walirra jirtu miti na dhaanaka. Nuyi. Naattu badee naattu badee naattu badee talabaa. Ilaa. Ani bishaan isa naaf hidhi Ilaa. jennaan isheen Miidhaan kun teessee. guru. Intaa. Otoo haadha keenya taate keessaati. Haadha dhuu baalla bu'i. Gurbaa. Garuu. Adaraa. Hin boo'in. Hin boo'in. Hin boo'in. Homtuun nuuf. Homtuun nuuf. Mi'a koo eessatti hin galu. Homtuun nuuf. Obse. Si keessa naa badu. Ani bishaanan jedha. Isin edaana nyaattu. Hin nyaannu ilmoo namaati. Ana nyaattu. Ilmoo namaati. Hin boo'in obse. Waaqa carraaqa. Akkam akkam gurbaa. Akkam akkam. Nuti dhiiga namaati nuti. Kiyya koo maala xansalaa jedhi. Omaa miti na dhaana. Ajjeesaa kinoon Ani ajjeesaa. kabaja keessan kabaja keessan eeggachuun isinirra jira. Kanaaf booda ga'e obboleettii biyyas gubuu hin qabdan. Kiyya koo deemi. Cala'iin cala'iin fudhadhu. Hin oola jettaniiti. Ammaa tana fudhadhu. Adaraa seeraa nagaruu nan arrabsina. Rarraa ta'a. Ani nan arrabsin. Ani sin arrabsin. Kai kai hojjedhati immoo kai hin boo'in ati immoo nan aarsini. Kai hin boo'in. Hin boo'in. Obsi. Hin boo'in kai kai kai. Wanti dhufu hin jiru. Obsi. Kiyyaan argita doonoo balleessin akkatti yeroo ri'aatii deemte kiyyaa koo. Obseetii. Ilaali kaa guyyaa guyyaan akkasitti abbu'aati ool. Akkasitti na arrabsaati ooltin kiyyaa koo. Kiyya atoo madanaan dubbateen isheen haasoftu cal jedhin kiyyaa koo adaraa. Obsi. Homaa miti. Adaraa seeraa afaan keessan irraa. Otoo seera beektanii ilmoo kan nadhiisi otoo seera beektanii ilmoo kan kottu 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 obsi kottu otoo seera beektanii ilmoo keessan hin boo'in. Ati garuu maddi dubbatiin kan jalaa jedhi. Waan feetaa jettu waan feetaa jettu obsi.